amma warri tokkummaa Itiyoophiyaa jedhu kun dhuguma tokkummaa Itiyoophiyaa dhimmeeti jedhee hin fudhadhuan. Tokkummaa Itiyoophiyaa yeroo jedhan koodu wordiidha. Nuti olaantummaa keenyatti deebi'u jechuudhuma hiikaa biraan qabu. Maaliif amma yoo laaltan tarkaanfiin isaan fudhatan garii hedduunsaa warra hiree murteeffannaa dubbatu caalaa tokkummaa biyya kanaa gaaga'aa jira. Tokkummaa biyya kanaa gaaffii jala galchaa jira. Amma hamma har'aatti sabboontonni saboota biraa hedduun ijaaramanii jiran. Hundi isaanii walqixxummaa sabootaa, mirgi dimookiraasii jiraachuu, mirgi dhala namaa kabajamuu kana xiyyeeffatanii haasa'aa turan. Amma sabboonummaa ol aantummaatu dhalate. Sabboontummaan ol aantummaa irratti hundaa'e kun immoo tokkummaa Itiyoophiyaa diiguu waan diigu hedduu hojjechaa jira. Ummataaf ummata walitti naquu, ummataaf ummata wal jibbisiisuu kun kanatu caalaa tokkummaa Itiyoophiyaatiif yaaddessaadha malee sirna federeeshanii miti ka jedhuun amanaan.